waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata? Seenaa Abishee Garbaa ilaalchisee kitaabni tokko dhiheenya kana gabaarra oolee jira. Barreessaa kitaaba kanaa kan ta'an obbo Ginbaar Nagaraa Kumsaa namoo daandii haasofsiisee jira. Obbo Ginbaar, kitaabni keessan seenaa Abishee Garbaaf gootota Oromoo biroo jedha. Mee utuu gara qabiyyee kitaaba keessanitti hin seeniin dura eenyu Abishee Garbaa? Abishee Garbaa waa hedduun ibsuu dandeenya. Abisheen dursa ilma abbaa duulaa Garbaa Urruubaati. Haati isaa Adde Dagatteedha. Garbaa Urruubaa nama 1830mootaaf 40moota keessa qondaala waraanaa Caffee Bulluq turedha. Yookaan Gadaa Bulluq naannoo Horroo. Akkasumas 1850moota keessa immoo obbo Garbaan abbaa duulaa Caffee Bulluq ta'anii nama tajaajilaa turanii. Haati isaa Adde Dagatteedha. Adde Dagatteen daldaltuu cimtuu beekamtuu naannoo sanatti keessumaa jaarraa 19ffaa keessa ulaa daldalli dheeraanii naannoo ilmaan Jaawii yookiin Maccaa kibba dhiyaa laga Mormor jiru kana keessa dachaa ture. Kanaaf Adde Dagatteen dubartii cimtuu gamnaaf beektuu yookiin arja jedhamtudha. Abisheen maatii akkasiirraa nama dhalate ta'a. Gara biraan Abishee yoo ilaallu Abisheen bifaan nama godeessa ture, nama sonni isaa gaalessa ta'e yookiin xiiqii kan morka jaalatu, nama waan jedhe gochuurraa duubatti hin deebine yookiin sarman gallee akkatti ibsama. Abisheen kaabiraan nama agooda yookiin dhaabbiin qaama isaa jabaa ta'e yookiin guddaa ta'edha. Kun afoola keessatti ni ibsama. Bifa geerarsaatiin lafa dhiiteen darbaa teephan dachaa sanuu warra Abishee Garbaa reebaa kattaa shanuudha. Kanaaf lafa dhiiteen darbaan kun Abisheen nama guddaa qaamaan jabaa akka tureef yoo inni farda koree deemu akka lafti jalaa socho'utti fakkeeffameetu lafatu jalaa dadacha'a jedhameetu ibsama jechuudha. Kun cimina yookiin jabina agooddii qaama isaa sana ibsuufi. Abishee Garbaa akka mootii naannoo Orrootti kan inni beekamu. Abbaan isaa immoo qondaalota gadaa keessaa tokko. Akkamitti kun ta'uu danda'e? Abbaan isaa 1850 haga 54tti waggaa 4 tajaajileetu. Caffeen Bulluq Garbaa Urruubaatiin yookiin abbaa Abishee abbaa duulaa taasisee filee. Abbaan duulaa Garbaa Urruubaa sagalee caffichaatiin filamanii. Haa ta'uuti waggaa 4 erga tajaajilanii booda Garbaa Urruubaan boqate. Akkuma Garbaa Urruubaa boqateen Caffeen Bulluq yookiin Horroo weerara Amaarota yookiin Gojamoonni naannoo Horroo sana waan rukutaniif saamicha waan irratti bananiif yeroo sanatti gama tokkoon Horroo abbaa duulaan dura jalaa du'e, gama biraan immoo weerara Gojamoonni yookiin saamicha Gojamoonitti geggeessan kanaan muddama keessa galee battala du'a isaa sanatti Caffeen Bulluq taa'ee korri Garbaa Urruubaa kun du'aan jalaa dhabame kana bakka buusuuf wayita wal gahan Abisheen aangoo abbaasaa akka dhaalu Caffeef gaaffii dhiyeessee iddoo Caffee wal gahetti. Egaa saniin booda Caffeen aangoo dhaaluun yookiin dhaalchisuun akka sirna gadaatti waan hin baratamneef yookiin seera gadaa keessatti fuggisoo waan ta'eef dhimma kana mormanii gariin immoo kanneen keessumaa dargaggeeyyii ta'an gaaffii aangoo dhaaluuf taasise kana deeggaranii Caffeen bakka lamatti qoodame. Abisheen deeggartoota isaa qabatee humnumaan aangoo abbaasaa kana dhaaluu waggoota 4 abbaan isaa raafee kana itti guuttachuuf jechuu mootii ta'uusaa labsee humnaan seeraaf olaantummaa wayyaba gadaa kana cabsee mootii ta'uuf labsee akkasitti kan inni aangoo uummataa cabsee fudhate. Waggaa 4 hin dhaabanne itti fufeenumaayyuu Abisheen aangoonsaa daranuu babal'ataa deeme naannoo sanattis mootii sodaachisaa ta'e. Mee waa'ee kanaa nuu ibsi. Akkuma jedhe 55 irraa qabee Abisheen akkuma aangoosaa labseen aangoosaa kana itti fufe Gojamootatti duulee Gojamoonni karaa Amuuruu laga Mormor ce'anii naannoo sana yookiin saamichaan haleelaa rukutaa turanii humna Gojamoota yookiin saamtota kana dachaase. Injifachuun isaa kun daranuu miira deeggartoota isaa kakaase. Achumaan aangoo sana kan dura humnaan qabate sana itti fufee erga itti fufee booda dabareemaan abbootii duulaa yookiin waraanaa Horroof naannoo sana jiru humnaan isaa ta'u sossobbiin yookiin doorsi isaan jalatti fidaa daran mootummaa isaa bal'ataa deeme. Sanaan qabee hanga 1877tti akka afoolatti jirutti yoo xiqqaate gadaa 3 kan hin caalleef Abisheen bitee bulcheedhama. Kanaaf tilmaamaan hanga waggoota 20 naannoo sana bulchee 1855 irraa qabee hanga 1877tti itti fufee. Egaa 1877tti duula dirree kokorreetti gaggeeffame irratti Abisheen harka Gojamootaatti seenee kana fakkaata wannaan jiru. Abisheen maqaan isaa yeroo hedduu akka dhaamu beekamaadha. Bulchiisa isaa kana keessatti maaliin beekama? Irra caalaa jechuu kiyya. Gootummaadhaan moo ogummaan moo abshaalummaan moo akka hayyuu seenaatti akkamitti xiinxaltu kana?
Abisheen sirna gadaa yookiin seera gadaa humnaan cabsee aangoo qabachuu isaatti naannoo sana bulchees abbootii duulaa yookiin abbootii biyyaa kanneen akka 63 ta'an jalatti fidee bulchuu isaatiif jalatti immoo caasaa bulchiinsa mataasaa caasaa loltoo sana ijaaree uummata naannoo sana qindeessee gaggeessuutti mootii jennee fanna goona. Abbootiin duulaa yookiin abbootiin biyyaa gara 63 ta'an kanarratti immoo loleen humna waraanasaa jalatti qindaa'anii yookiin isa wajjin socho'aa turan sun lolee jedhamu. Lolee gara 15,000 kanneen qabaachaa turedha. Kuni barreessitoonni garaagaraa kanneen alaallee ta'an kanneen akka Aleksaandar Turulis fa'aa kan caqasaniiru. Lolee akka 15,000 qabaachaa ture. Sirni bulchiinsa isaa keessatti abbaan duulaa hanga gandaatti caasaalee jiru keessatti bulchuu isaatiin mootii dhennaa garuu mootiif mootummaa isaa olii Abisheen gootummaa isaatiin kan inni beekamu. Fakkeenya gootummaati kan inni qabu. Danaa yookiin surraan dhiisee darbellee uummatichaa yookiin akkuma saba Oromoottu gootummaa isaaf fakkeenya gootummaa ta'ee fakkeenya walabummaaf birmadummaa ta'ee kan inni calaqqisu. Sana maaliin calaqqisiisna keessatti abbootii duulaa kanneen qabiyyeewwan lafa Oromoota laga mormorii hanga tulluu maraa jiran jalatti bulchuun qofaaf osoo hin ta'in yeroo adda addaatti yeroo 4 dirree waraanaa dirree duulaa adda addaa irratti humna weerartuu gojjamootaa injifachuu isaatiin kan inni gootummaa isaa daran beekamu. Dhakaa adii guduruu irratti, Odaa Ganjii irratti, dirree duulaa diilalloo irratti akkasuma dhuma irratti immoo 1877 irratti kokorii irratti kan inni humna weerartuu gojjamoota yookiin weerara yeroo sana Oromoota irratti qaayeffatan sana kan inni fashalsee deebisuu danda'e. Dirreewwan diilaa gurguddoo kana irratti keessumaa jaarraa 19 akka saba Oromootti waamaman keessaa dirree kokorii isa tokko. Naannoleef Azuleen Arsii keessa jiru, Harargee keessa Dhaqnu Calanqoon jira. Akkanuma immoo Horrootti immoo dirree duulaa kokorii irratti kan inni Abisheen isaa wajjin waraanaa taasise. Mee gara duulaa dirree kokoritti ce'uu keenya dura akkaataan bulchiisa isaa akkam ture uummata isa jala jiraatuuf nama gaarii ture moo jireenyi uummataa attam ture? Maanni bulchiisa yeroo sana ture sirni mootummaa yookaan sirni aangoo dhaalchisuu kan sirna gadaarraa adda ta'e kan fuggisoo ta'e achittaa mul'atu malee caaseffamni fakkaataa waliin qoodiin dalagaa yookiin hojii yookiin itti gaafatamummaaf ga'ee hojumaan ni jiru kan sirna gadaarraa adaraan fagaate miti. Sana waan jedhu buurri isaa sirnuma gadaati. Abbaan duulaan jira, abbaan biyyaa jira, abbaan qoroo jira, abbaan gandaa jira, abbaan keellaa jiru. Kunneen dhimmoota dinagdee garaagaraa irratti, dhimmoota nageenyaa irratti, dhimmoota sochii hawaasummaa irratti mootummaa yookiin irra keessaa qabee hanga gandaa gajjallaatti diriireef keessatti kan isaanii hojjetanii. Mootiitti aanee abbaan duulaa yookiin abbaan biyyaa jira. Abbootiin duulaa kun wayita waraanaa abbaa duulaatti jedhamu. Wayita nagaa immoo abbaa biyyaati. Kanneen naannoo sana bulchanii yookiin uummata naannoo sana gaggeessanii, kanneen nageenya uummatichaa achitti to'atanii, kanneen ulaa daldalaaf sochii dinagdee achitti gaggeeffamu, sochii hawaasummaa achitti gaggeeffamu sana qindeessan yookiin abbummaan to'atanidha. Sirni bulchiinsaa sun miirri aangoo walii qooduu, miirri wal dhaggeeffachuu sun kan dura sirna gadaarraa ture, duudhaan sun akka inni asitti gadhaalamee dhufedha kan inni itti mul'isu. Kanaaf uummatumti illee jireenyi yeroo sanaa yookiin haalli jiruuf jireenya hawaasicha yeroo sanaa badhaadhaaf gaarummaa kan turettidha. Hawaasni kan inni bifa foolaa illee ta'u irra gaan kan inni mul'isu bifa aangoo walii qooduutiin bifa wal dhaggeeffachuutiin kan jiru ta'uu isaa ture seenaatti kan calaqqisu. Obbo Ginbaar Nagaraa Kumsaa galateeffachaa kutaa lammaffaa torbeetti fufna. Waa'ee uummata Oromoo kana beektuu laata? Dhaggeeffattoota keenyaa seenaa gootichaa Abishee Garbaa laalchisee gaaffiif deebii hayyuu seenaa obbo Ginbaar Nagaraa waliin gaggeessinee turre kutaa xumuraa dhiyeessina. Abishee Garbaa gowwoomsamee qabamee akka qotiyyootti harqootaan camadame Gojjamitti geessame. Lafa Jabalaa fi Maxaaraa jedhamutti hidhame. Achii booda ni ajjeefame moo maal ta'e jechuudhaan kan gaafate namoo daandiiti. Obbo Ginbaar akka jedhu. Sanii booda gaafa Jabalaaf Maxaaraatti hidhamee booda Abisheen mormaa gadi fayyaansaan awwaalamee soogiddi irratti firfirsameetu mormaa olitti faradoon akka isaan qoqoran taasifame bifa kanaan kan inni du'e. Ergachii du'ee booda bataskaana Dabra Marqos jirutti Abisheen awwaalame. Egaa ta'uuti sana dhoksuuf yookiin maqsuuf jecha akka Abisheen dhukkuba gifiraatiin du'etti kan inni fakkeeffamee odeeffamaa ture. Egaa gidduu kanatti Abisheen akka deemeen haati manaa Tekilaamaanoot akka Abisheen dhiyaatuuf barbaaddee turteeru. Maaliif inni duraan kan loltoota ishee hedduu fixaa ture kan kaayyoo weerara isaanii isaan dachee Oromoo ta'udha hanga uummattoota kibbaatti weeruuf taasisan kana keessumaa
1872 erga dhaabbataan lafa guduruu qabatanii booda hanga 77 xinnaati waggaa 5 kan Abisheen faccisee keeka weerara Goojjamoodhaan kan inni quucarse. Kanaaf nama akkas jabaa akkasii kana nama loltoota isaa hedduu jalaa fixe kana baruu waan barbaaddeef akka dhiyeessanii fi laaluuf ashkaroota ajajjeeru. Wayita dhaqu Abisheen duraanuu bifaan godeessadha. Ittuu immoo nama harkoota keessatti dararamee hedduun beeluun dheebuun dararame waan ta'eef darama ittuu fokkisee dhaqeeru. Kanaan wayita agartuu malka xifuun basii miidhaggifuu jetteeru. Kana dubartoonni Oromoo iddoo sana afaan Amaaraa danda'anii Abishee kan godhu makeerraa kan gowwuu makeessiin jettiniitiin adalta sammaa itti mammaakteedha. Abisheen sana qofaa miti erga harkootaan cabadamee Goojjam gahee mataasaa booda gaadii amuusaatti aaree gowwoomuusaatti aaree kan duraanii dabaloo gannaa fi dagaa horoo itti maa turan sun kun gowwoomsoodha hin dhaqin jedhanii itti maan turan sun dhugaa ta'uusaa erga waggaa habbee booda qubarkasaa ofirraa nyaatee alanfatee fixee egaa bifa kanaan Abisheen kan inni du'e. Abisheen tun lubbuun jirullee deebisuuf tattaaffiin godhamee jira. Erguma naannoon sun to'atamee booda abbootiin Oromoo gurguddoon naannoo sana jiran durduratanii Goojjam ce'anii gaafatanii akka Abisheen deebi'uufi wayita gaafatan waggaatti horii 400 yoo galchan yookaan galii yoo taasisan Abisheen deebi'uuf akka danda'utti waadaan galamee fi kanas waggaatti al 200 akka isaan galchan sana galchanii haa ta'uuti booda kaayyoon kun dharaaf malee yookaan moogsanii horii guurrachuurraa alatti waadaa dhugaa akka hin taane hubatanii egaa saniin booda Abisheen du'uusaa gabaramee kun ergaan dhaabbate. Erga Abisheen du'ellee reefa Abishee deebisuuf haga 1950mootaatti sanyiin Abishee keessumaa kan akka Fataawuraar amanuu Abishee ilma isaatii achii booda Fataawuraar Oljirraan ilma amanuuti innillee hanga 1950tti reefa Abishee karaa nagaatiin deebisuuf yaalii gochaa turanii kun martuu milkoofne. Hin deebiin hafe jechuudha reeffisaa. Reeffisaa hin deebine hanga 1950tti yaalamaa ture hin deebine. Haga 1950tti qawweetiin akka inni waardiyaatiin akka inni eegamaa turedha. 1930moota keessa immoo wayita Itaaliin naannoo yookiin impaayera Itoophiyaa kana bittee kan bulchaa turte Fataawuraar amanuun reeffa abbaasaa sana deebisuuf yaalii gochaa ture sunillee milkoofne. Abisheedhaa booda aangoon obboleessa isaatti kenname jedhame. Mee waa'ee kanaa nuuf ibsaa. Abisheen erga gaadi'amee booda obboleessa isaa Fandaalaa Garbaati kan gara aangootti dhufe. Abisheen warra isaaf dhalangafaati. Fandeen quxisuu Abisheeti. Egaa Fandaalaa achirra kaa'uun tarii surraan Abishee kanaan uummata tasgabbeeffachuuf akka jechuuti. Egaa sirna weeraa isaanii sana kaayyoo isaanii sana akka dhugoomfachuuf yaadanii Fandaalaa irra kaa'anii. Haa ta'u malee akka isaan akeeka yaadan sanatti galma gahuuf hin dandeenye. Tokkoffaan uummanni murna weerartuu kanaa sugeeffachuu kun fudhachuu dhiisuu isaati. Seerri mootummaa Oromoo sirni gadaa duudhaan hawaasichaa sirni waaqeffannaa martuu akka inni waan dhorkameef uummanni sirna bulchiinsa isaanii fidan sana morme. Gama biraatiin duulli faccisaa rezistaansiin sun qaamota adda addaatiin itti fufeera. Sana darbee Fandeen gumaa obboleessa isaa baasuun dhiiseetu diinagdee waa manja qabateef uummata biratti sugeeffannaa dhabe. Uummata biratti sugeeffannaa dhabuun isaa immoo sirni bulchiinsaa sun akka inni tasgabbii dhabuu taasise. Kanaaf egaa fuula keessatti Fandiyaa Garbaa gumaa mootichaan baasne siree mootichaa yaabdee jedhanii bifa adda addaan itti geeramaa ture. Karaa biraan yeroo sana lola faccisaa cimaa tokko kan gaggeesse Jaalataa Dabalooti. Jaalataan Dabaloonni bifa fakkaatuun akka inni mammaakedha. Gumaan Dabaloo gannaa Amaara 50 taate, gumaan Abishee Garbaa Caabutaa 50 taate, Fandeedhaan kun hankaakee jedhee gumaan Abishee Fandeen akka nyaateef kan itti onna ta'ame. Hawaasni keessatti fuula keessatti Fandeen daarragaan biyya balleesseeru. Daarragaa jechuun nama shiminaan biyya balleessedha. Gama kanaan iyyuu 1881 Minilik mataansaa horoon akka rukutee turedha. Wayita Minilik goobanaan leeqaan qabatee lolan baabuu wal loluuf gara guduruutti as deebi'aa turanii Fandeen gara Goojjamootaa goreetu loltoonni warra Shawaa akka isaanii dhugoo laga Coommanitti naqamanii dhuman taasise. Sanaan Minilik horoon rukutee akka turedha. Kana seenaan Fandee kana baay'ee simbinne bulchiinsa waggaa muraasaa booda horroo adda adda qoodamte daangaan bulchiinsa Abishee kun bulchiinsa adda addaa yeroo sana Amaaroof amanamoo ta'aniif harka kennan sana afratti qoodamte gubayyaa qofaa akka inni bulchu taasifamee kana fakkaatu Fandee jiru. Walumaa galatti kitaaba kana barreessuuf qorannaa yeroo hagamii geggeessitan obbo Gimbaar? Kitaabni kun bara 1999 yookiin 2000 akka lakkoofsa Oromootti teesii koo yookiin kaadhima digirii jalqabaa yookiin BA seenaan irratti barreesse afooluma jiru kana walitti guureen sana barreesse ergasii booda gara waggaa 9 kan wannaan isaa kun fudhate afaan Oromootti jijjiiruunsaa darbee immoo ragoolee jiran daran gabbisuun afoola jifa barreeffamaan jiran gama kamiinuu qorachuun sun waggaa 9 akkas natti fudhate wannaan isaa. Seenaan barreessitan kun ammam guuteera jettanii yaaddu? Waan hanqatoo jiraate maali? Dhuguma guutuu miti qorattoota fuula duraaf ka'umsa ta'a.
dhaloota amma jiran kanaallee hubannoo akka isaan uummatan qaawwa seenaa turte tokko haga ta'e duuchuudha. Kun immoo boolla gumbii guddaa sana keessa gumaaxaatii buusuuti. Qaawwi tokko duuddeetti. Kun immoo wanni lafa taa'e kun ka'umsa taatii dhaloonni asirraa waan qabattee daran itti fuulduraatti babal'isuuf daran gabbisuuf ragaa ta'a ka'umsa ta'a waan jedhu irraani. Seenaa afoolaan ture. Seenaan afoolaan jiru kun hedduun isaa yoo barreeffamaan hin teenye hanguma yeroo hin deemeen haphachaa babbadaa waan deemuuf tarii ka'umsa ta'a waan jedhudha. Barreessaa kitaaba seenaa Abishee Garbaaf gootota Oromoo biroo obbo Gimbaar Nagaraa Kumsaa ibsa naa kennitaniif guddaan sin galatoomsadha. Baay'ee gasinillee galatoomaan jedha gabaa kanaaf. Waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata? Sagantaa torban dabre keessatti kitaaba afaan Oromoo kan seenaa Abishee Garbaa fi gootota kabiroo jedhu barreessan obbo Gimbaar Nagaraa Kumsaa dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Abishee Garbaa naannoon bulchaa turan hagam bal'ataa jechuun namoo daandii gaafatee jira. Obbo Gimbaar akkas jedhu. Daangaan bulchiinsa Abishee laga Mormora yookiin Abbaayee jennu kana hanga tuulluu maraatti ka jirudha. Kun egaa yoo fudhannu aanaalee amma naannoo isaatti yookiin irra jireessa aanaalee godina Horroo Guduu Wallaggaa keessatti jiran kana irratti kan inni bulchee kunneenis aanaa Horrooti, aanaa Abbayii Coomman, aanaa Jaardagaa Jaartee, aanaa Amuuruu, aanaa Abee Dongoroo, aanaa Jimmaa Gannatii ofitti dabalatee aanaa Guduruu hanga tokko kan inni bulche ta'uu isaati. Kanaaf Jimmaa Gannatii irraan darbee hanga Gibee Calliyaa yookiin naannoo Baakkootti dhiyeenyaan kan argamudha. Asiin karaa hanga Sibuu Noonnootti akkanitti hojjechiisee bulchaa ture yookiin mo'aa turetu wanta ta'a. Kanaaf aanaalee 6 yookiin 7 akka ta'an godina Horroo Guduruu Wallaggaa jalatti argaman kun olaantummaa Abishee jala kanneen galan turani. Keessumaa naannoo 1870 keessa Abisheen olaantummaa bulchiinsaa yookiin mootummaa isaa kana babal'ifachuudhaan hanga Limmuutti yookiin kanneen akka Giddaafaa wajjin wal faccisoo adda addaa akka isaan gochuu jalqaban Guduruu wajjin illee bifa kanaan warra Jimmaa Raaree wajjinis wal dhabdee yookiin wal dhabdee keessee isaatu wanna godha. Irra jireessaan garuu aanaalee kana dhibbatti bulchaa turuu isaati. Kitaaba kee keessatti waa'ee Odaa Jimmaa kaastee turte nama naannoo Giddaatti mootii ture. Eeyyee gaaruma mootii Odaa Jimmaa kibba laga Mormor manatti ka'umsa Abishee durayyuu mootii ture. Kanaaf gootaaf nama cimaa akka turedha seenaan kan inni kaa'u. Ka'umsa Abishee irratti Odaan Jimmaa daran cimaa ture. Abishee adda isaa akka inni turettidha seenaan kan inni lafa kaa'u. Kun yeroo sana afoola gidduu isaaniitti yookiin walitti argannaan gidduu isaanii akka turetti mul'isa. Abisheen kanneen akka Jimmaa Gannatii, Jimmaa Raaree, Limmuun akkasiin doorsisaa rukutaa ture. Haa ta'uutii garuu mootii Odaa Jimmaan cimaa yookiin nama waraana cimaa waan tureef Abishee illee daran akka inni yaaddisaa akka sodaachisaa turettidha. Kanaaf Abisheen dhaamsatti dhaammatee ture dhufeessi waraanamoo dhuftee naaf bultaa waan jedhutti dhaameedhama. Egaa yeroo hedduu Abisheen namoota duratoo dhaqee waraaniin dura onnee isaanii yookaan deebii isaan kennan laaluu fi mootota ollaasaa jiranitti dhaamsa akkasii dhaammataa jedhu dhuftee natti bultamoo maalsi wayyaa jedhu dhaammata bifa kanaan Odaa Jimmaatti dhaammatee Odaa Jimmaan nama jabaa yookiin cimaa waan tureef qeequun deebisee fi dhuftellee ati Abishee Garbaati haftemmoo ati Habiiqee Gandaatee arrabsoon deebiseedhama. Arrabsee qeeqee deebisee qeequu isaa kan Abisheenis akka warra kaanitti arrabsanatti hin dhaqnee egaa loo'ee warra kutuun yookiin wal butuun turteetu waan jedhama. Sanarra darbee egaa mootii Odaa Jimmaan cimaa waan tureef qofaallee jilbeeffachiisuu waan hin dandeenyeef kunee warra akka Eebaantuu, Limmuu keessa mootoleen akkasuma naannoo isaa bulchan jiru kanneen akka Garbaa Addaamoo, Kachir jiran turani. Isaanillee adda adda ta'anii adda addaan qoodatanii Odaa Jimmaatti akka isaan ka'aa turaniif mootummaa isaa dhabsiisuuf yookiin harkatti galfachuuf akka isaan tattaafataa turani. Kun egaa afoola keessatti giddi tokkoffaa teessuma lafaatiin gidduu sanatti argama. Gidduu Limmuu, Eebaantuu, Garaanis Horrootti marsee jira. Gidduutti waan argamuuf mootolee hunduu adda addaan karaa kallattii isaanii waraana irratti bayan dhiphisaa turanii. Afoola keessatti kun giddi gidduu lafaati biyya dhiphuu namaati jedheetu calaqqisaa. Kanaaf dhiphina yeroo sana turellee akkasittiin calaqqisiisa. Waa hedduudha waa'ee lola Abisheen mootota naannoo sanaa wajjin geggeessee kanatti kitaaba kee keessatti ibsite mee gara lola dirree kokoritti deebina. Lolli sun eenyuuf eenyu gidduutti kan geggeeffame? Lolli Goodaa Kokor kun dura jennaa nuyi akka hubannee Oromootti
Waraanni Oromoo lamaan yookiin Oromoota gidduutti gaggeeffamu lola jenna. Waraana Oromoon qomoo biraa yookiin qomoo Oromoon taane wajjin gaggeessu immoo duula jedhama. Kanaaf duula Goodaa Kokor kan jedhame kanaafi. Duulli Goodaa Kokor egaa duula Guraandhala 3/1877 Abiishee Lolee Horroo hoogganuuf loltuu Goojjamootaa Raas Darasuu Abbaa Xooboo gidduutti gaggeeffamedha. Egaa duraan dirreewwan yeroo adda addaatti Abiisheen 55 erga aangoo qabatee booda 56 59 akkasuma yeroo adda addaatti humna Goojjamootaa kana laga Mormor ce'anii lafa Oromoo irratti waraana banaa isaan toonu deddeebisaa ture. Sana alatti garuu erga 1872tti Goojjamoonni akka isaan karaa Guduruu ce'anii kallattumaan naannoo Guduruu keessa qubatanii Oromoota naannoo sanarratti weerara gaggeessaa turanidha. Egaa ergasii booda dirree duula sadii irratti dhakaa adii Odaa Ganjii Guduruuf bakka Diilalloo jedhamu Guduruu keessatti yeroo sadii injifate. Humna Goojjamootaa kun hoogganaa waraanaa Fitaawuraar Yimar jedhamu inni Raas Darasuu Abbaa Xoobootiin gaggeeffamaa ture. Raas Darasuuf Fitaawuraar Yimar waraanaan Abiishee jilbeeffachiisuu waan dadhabaniif yeroo sadii waan injifatamaniif akkaataatti Abiishee maltoomaan bifa araaraa fakkeessanii itti dhiyaatanii gaadi'uu barbaadantu wixineeffame. Seera kana gidduu kan deemu nama Qadiidaa Wannabee jedhamudha. Qadiidaa Wannabeen Abiishee wajjin kennaa Goojjamirraa ergame beennachi fardaa mi'a Moorom Hardaatti jedhamudha. Beennacha fardaa warqii irraa tolfame Abiishee fidee kennee. Mee utuu fagaannee hin deemin waa'ee Qadiidaa Wannabeen sin gaafachuu barbaada. Namni kun daldalaadha moo mootiidha moo maalinni? Qadiidaa Wannabee mootii naannoo Jimmaa Araareeti. Jimmaa Araareedha kan inni bulchaa ture. Akkuma sanas lakaasne Odaa Jimmaa booda laga Mormor gamanatti Abiishee aanee bulchaa cimaaf sodaatamaan tokko Qadiidaa Wannabeeti. Abiishee kanneen akka daangaawwan Jimmaa Gannatii weeraree yookiin hojjetatti galchee booda Jimmaa Araaree yookiin qabiyyee Qadiidaa wajjin daangaa walitti hojjetu uummate. Bifa kanaan Qadiidaan akka Abiisheen isa weeraree isa dhuunfachuu danda'u waan bareef yookiin waan hubateef Goojjamoota wajjin akka inni hirkachuutti eegaledha. Kanaaf Abiisheen akka inni kiyyeeffamuuf nama shira guddaa dalage keessa yookiin gahee guddaa taphate keessaa isa tokkodha akka seenaatti. Meettaafuuf nam? Beennachi fardaa kana kan baatee gara Horrootti fide Dabtaraa nama Waaldahaannaa jedhamudha. Afuula keessatti Waaldahaannaan Dabtaraa Goojjamirraa dhufedha. Kan baatee fide Qadiidaa Wannabeeti. Egaa kunis dhimma sana mucuceessuufidha. Booda akka Abiisheen Raas Darasoo wajjin walitti dhufee karaa nagaatiin mari'achuu danda'a haala mijeessuudha. Dhimmi kun kan inni taasifame akkuma duudhaa yookaan seera Oromootti kakuutinidha. Qadiidaan dhimma kana galmaan gahuuf bakka isaan bakka buqqahee dhufe Abiisheen dhimma kana fudhata. Kanaaf Abiisheen dhimma kana dhugoonfachuuf hariiroon isaanii kun walitti dhufeenyi kunis kakuutiin akka inni hidhamu godhame. Kanaaf kakuutiin kan inni dhaabbate. Egaa walii kakatanii booda dhimma kanatti seenanii booda Goojjamoonni otoo Abiisheen hin beekin ce'anii daangaa Guduruuf Horroo gidduu jiru sana ce'anii Kokor qubatanii Kokor lafa teessuma Abiishee yookiin Dooyorraatii gara kiiloomeetirii 20-25 akka fagaatudha. Bakka sana qubatanii dunkaana buufatanii tarsiimoo waraanaaf ta'u mijasaa qabatanii kan isaan Abiisheetti arganii. Abiisheen dhimma kana dhagahee gara Kokoritti dhufee loltoota aga 4,000 ta'an qabaateedhama. Kuni barreeffamoonni Turuulis Faallee ragaa seenaa keessatti kan isaan caqasanidha. Ragaa saniin booda dhufanii Abiisheen bakka isaan qabatan kan dunkaana kanatti erga seensanii boodadha kan egaa kiyyeeffamee kakaa sana dhugaa ta'ee akka inni xamaneetti seenedha. Kakaan kun garuu akka inni sirrii hin taane abbootiin duulaa keessumaa amanamoo ta'an kanneen akka Dabaloo Gannaaf Dagaa Horoo Abiisheetti himanii akka isaan turanidha. Abiisheen kakuu Goojjamoota wajjin Qadiidaa wajjin taasifame kana akka isaan hin amanneef itti himaa turanii Abiisheen kana hundaa dagatee yookiin bira darbeetu kan inni gara duula wannaatti seene. Kakuu yeroo naan jettan walitti hin buunu jechuu isaaniitiin araara dubbachuuf deeme Abiisheen. Hariiroo gama waraanaan jiru sana walitti dhufanii mucuceeffachuu akka isaan danda'anitti walitti dhufanii mari'achuu akka isaan danda'anittidha kakuun suni kan inni buufame. Kunis Abiisheen ufitti waan hin bunneef akkaataa Abiisheetti siqan dhabanii Abiishee akka baruuf danda'anitti akkatti siquu danda'anitti kan isaan Qadiidaatti doonnaa godhanii beennacha fardaa erganii fi yeroo biraatti gindoo sibiilaa fi hobcii soogidda daakuu akka erguufi danda'an waadaa galameefiitu fuula keessatti gama kanaan akka isaanii dhimma kana itti furachuuf yookiin walitti dhufanii mari'achuuf waan jedhuuf kakkichi kan inni dhaabbate. Achi booda mariituu hin ta'in lolatu geggeeffame. Egaa akkasitti isaan Kokor qubatanii eeggataniiru akka marii sanaaf dhufanii Abiisheen loltoota isaa 4,000 ta'a wajjin bakka Kokor kana kan bakka dunkaana Goojjamootaa kanatti dhaqee egaa akka aadaa duudhaa Oromootti namni nagaaf deemu waraana yookaan meeshaa waraanaa qabatee bakka qabatee namni mana seenu waan umurii keenyatti agarreedha. Mana jalatti tiffatee seenaa yookiin waardiyaa mana dhaabbachuutti kennee seenaa. Bifa sanaan achi dhaabbateetu kan inni seenee akka inni seeneen teessisanii garga teessanii booda isaa warra qophaa'edha. Mariitoon ta'ee waa biraa ta'ee gaadi'aniitu Abiisheen qabame. Qabamuusaa sana gaadi'amuu sana mul'isuuf Goojjamoonni dibbee rukutanii wayitanni gaadi'amuu dibbee rukutamu loltoonni isaa hordoftoonni isaa bakka qabatanii waan turaniif waraana bananii si keessaa hedduun dhumanii akka seenatti fayyadamu tokko Abbaa Duulaa Dabaloo Gannaati. Abbaa Duulaa Ganjii kan ta'e Dabaloo Gannaa.
dabaloo gannaa gaafas wareegame obboleessa Abishee Dooree jedhamu gaafa sana akka qaamni saalaa sarraa murame seenaan lafa kaa'a. Abisheen qabamee booda waraanni banamee Oromoonni haga lolan waraana booda lubbuu baafatanii Abishee qajeelchanii Abisheen deemuu waan dideef harkoota qotiyyootti walitti camadamee harkifamee Gojjam deemee lafa tulluu Jabalaa Footii Maxxalaa jedhamutti hidhamuu isaatu seenaan kan lafa kaa'u.